An Abii Sa'iidin, Abbaa Sa'iid irraan si odeeysa jedhe duuba. Sa'di ilma Maalik kanarraan si odeeysa. Sa'dii gartee ilma Maalik ilma Sinaan kanarraan si odeeysa jedhe duuba. Khudritti irkifamaa kan ta'e jedhe duuba. Khudritti irkifamaa kan ta'e jaa. Khuduratiin tuni ummil abjar, haadha abjar janiiti, khuduraa janii jirti. Sanitti irkifamee kan je'u nisbatun ilaa khudrata bihaza dabxi wa huwa al-abjar. Abjar tan je'amtu jira. Isiin baxnun min al-khazraji, gosa takka khazraj irraa kan taate, isii santu khudraa jechuun beekama, abjar tan je'amtu tana. Achitti irkifamee je'a. Sa'adiin kun egaa isaa fi abbaan isaatilleen sahaabaadha. Abbaan isaa duula Uhud kana keessatti shahiidee jira. وحينئذ فلا يظهر إفراد الضمير في قول الشيخ، وكان حقه رضي الله عنهما كما هو المطلوب عند ذكر صحابي ابن صحابي جن رضي الله عنهم جنگا عنهما جن. روي لأبي سعيد النبي صلى روى أبي روي لأبي سعيد النبي صلى الله عليه وسلم 1170 حديثا، Hadiisa 1170tu odeeyfameef jaa nama kanaan. Ittafaqaa minhaa alaa 46, 46 Bukhaari Muslim walumaan odeeysanii jiran. Wanfaradal Bukhaariyyu, Bukhaariin ammoo hadiisa 16ni irraa kophaa fi Muslim irraa. Muslim ammoo 52 odeeysee jira hadiisa Abii Sa'iid kana Hanzalaarraa jechuudha. An Hanzalata ibn Abii Sufyaana al-Jumahiyyi kan jedhamurraa, akkasitti nama hadiisa hedduu Rasuularraa odeeyse. Lam yakun ahadun min ahdaasi sahaabati afqah. Nama umriin ijoollee keessaa sahaabotarraa namni isa kanarra faqiihummaa qabu hin jiru, waa hubannoo kan qabu. Fi riwaayatin, gara dhaalamu karra beeku hin jiru jedha. Wamanaaqibu kathiira, inumaa isa kana faaruun isaatilleen hedduudha. Madiinatti du'ee jira, guyyaa jummaa amata 46ffaa keessatti du'ee kajuu Baqiul Gharqaditti awwaalame gaa namtichi kuni. Sa'adiin gartee ilma Sa'ad ilma Maalik kun jechuudha. Maal jette duuba? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد أن نبي الله، ergamaan الله ni je'ee jedhuuba. كان ni ta'e، في من كان قبلكم، namoota dura keessanitti ta'e, namoota isin dura ta'e kanaan keessatti ni ta'e, gurbaa tokkootu ta'e jedhuuba. Gurbaa tokkootu ta'e gaa namoota isin dura dabran kana keessatti jedhuuba. وفي رواية للبخاري عنه قال: كان في بني إسرائيل رجل، بني إسرائيل keessatti gurbaa tokkootu ta'e kajuutu jira jechuudha. قتل jechuun ni jeese gurbaan kun ظلما jechu، كما في الطبراني، akka Xabraanii keessa jirutti، أي قتل ظلما، zulmiin ajjeese, miidhaan، 99، 99 ajjeese، نفسا، gama lubbuudhaatiin 99 ajjeeseeya. Ni gaafate gurbaan kun. عن أعلم أهل الأرض، irra beekaa nama dachii kana keessa jiruutirraa gaafate. Eenyumee namni dachii kana keessa jiru ka ilmi irra beekuu jee gaafate. فدل، ni qajeelfame jee duuba. على راهب jechuun akkana raahibee tokko irratti qajeelfame gaariidha. Isa tokko ka Rabbi gabbaru irratti qajeelfame jee duuba. Isa tokko kan Rabbi gabbaru، عابد من عابد بني إسرائيل. Aabidee tokko ka ilmii hedduun beene, akkanumatti gaawoma dhageen ka Rabbi gabbaru tokko irratti ni qajeelfameeya. Ilmii beekuu dhabuun bargaa abbajjeeftii gartaa ilaalamma. فأتاه، isatti ni dhufe jee duuba. Raahibticha kanatti ni dhufe. فقال، ni jee duuba. إنه jechuun rajuleen san jeetuma ofirraa achi qabe. Aboo gurbaa tokkootu، إنه، inni gurbaan tokko، قتل، ni jeese. 99، 99 ajjeese. Gama lubbuudhaati 99 ajjeese. فهل له، isaaf ni jira، عدوانا jechu, zulmii fi xalaatummaaf jecha akkanumatti ajjeese. فهل له، isaaf ni jira، من توبة، tawbaarraa isaaf ni jira dhiiroo. Tawbaa qabaa namni kuni? Namni kun tawbaa gartee ni qabaa? Tawbaan isaaf ni jira jee gaafate jaduuba. Ni jee gurbichi hoggaa nam 99. Laa, lakki lakki, nama akkanaatiif Rabbiin hin araaramu, tawbaan waan jirtuufi ja'a. Lammaa waqa'u fi miidaanil qunuuti, dirree gartee garaa kutannaa keessa geessee bar gurbaa. Garaa kutate, nama akkanaatiif Rabbiin hin araaramu jennaan, faqatalahu, ati sini diddii yoo si jeesan jeetuma gurbaa matumarraa fuudhe jaa bar, ni jeesse. Ajaa'iba! Gurbaa ajjeese jaduuba. Gurbaan ijjeese jaduuba. Isaan ni guuttate mi'atan, lubbuu 100 nama ajjeese keessaa isaan guuttate. Ajaa'iba! Min alqatlaa, warra dhumerraa. Qaala Alqurxubiyyu: وهذا من الراهب دليل على قلة علمه وعدم فطنته. Faxinummaan qabu laan raahibtichi. Ilmiin isaa xiqqoodha. حيث لم يصب وجه الفتيا ولا سلك طريق التحرز في نفسه مما صار له القتل عادة معتادة، فقد صار هذا مثل الأسد الذي لا يبالي بمن يفترسه، فكان أقوى لا يشافعه بمن التوبة. Silaa namtichi yaaboo an hin qaraane, bakka tanan beeku, nama gartee isarra beeku laalee deemi, nama beeku dhaqi jee silaa irraa qajeelche hin duu ture. Dafeeti lakki kanaaf hin araaramuu jechuudhaan lubbuu isaa tiisuu dhabee lubbuu isaa gurbaan ajjeese gaa. Kuni leencuma waan ajjeesuu barbaada. Waa takka illee hugaa nama ajjeesu harkannaan ajjeesuma kun. Maal jette duuba? Eeganaa ni gaafate jedhuuba, irra beekaarraa gaafatame, irra beekaa warra dachee kanaatirraa gaafatame jedhuuba. Ni qajeelfame على رجل عالم, gurbaa beekaa tokkorra qajeelfame, deemsi ebal bira dhaqee isaatu si himaa jedhee isarra qajeelchan amma. فقال, ni jee, إنه, dhaqeetuma isaanis, إنه, inni kuni, aniin kun jechuma takkaawu yookaan aboo gurbaan tokko jeet irraa gaafatu jira, gurbaan قتل, ajjeesee jira, مائة نفس, lubbuu namaa 100 ajjeese, isaaf ni jira moo akkami? من توبة, tawbaarraa isaaf ni jira hiijeen? Eeyyeen, ni jiraaf jeen gaamma kabeeku kuni. ومن يحول, eenyutu gargar dhoorka jedhuuba, jidduu isaatii fi jidduu tawbaadha eenyu gargar dhoorka? Ifiif gartee tawbaa gara Khaaliqaa deebinaan Rabbiin isarraa qeebala. Deemi إلى أرض كذا وكذا, kara dachii akkana akkanaa deemi, biyya kana gallakkisi, kara dachii akkana akkanaa deem jeen jedhuuba. اسمها, maqaan ardii sanii Nasraa, Nasraa bakka jedhamtu deem. كما عند الطبراني, akka Xabraanii bira jirutti kara dachii akkanaa akkanaa jechuun إلى Nasraa, dachii Nasraa jedhamtu dhaqi, deemi, achi keessatti namoota gartee Rabbi gabbaruutu jira, bakka sanatti deem jechuun ammatti hime. Maal jette duuba? فإن بها فإن بها, ardii sanitti taatuuna jedhuuba, أناسا jechuun namootaatu ardii san keessatti haadha jedhuuba, Allaa gabbaran jedhuuba, Allahan san ol taalateen keessa gabbarantu jira, deemi Allaha gabbare, isaanii wajjin deem, Rabbi gabbare, hin deebin إلى أرضك, kara dachii teetii tanan deebin, التي كنت بها زمن العصيان, zabana Rabbi khilaafu turte, dachii keessa turte kanatti hin deebine. Yoo as deebite maas gaa namni si aarsinaan ajjeesu deebita. Yaa gurba, deem, achi taa'i, bakka sana Rabbi gabbare maate. فإنها أرض سوء. Gaariidha, dachii kafaraa sani. كما في الطبراني، فإنها, isin, أرض سوء, dachii hamtuudha, dachii hamtuudha, dachii ati keessatti hamtu dalayde jedhamti. فانطلق. فانطلق, gurbaan dubbii kana fudhatee deeme. حتى إذا نصف حتى إذا نصف الطريق, إذا نصف الطريق. Hamma gartee hoggaa karaa walakkaa gahe, hoggaa inni karaa walakkaa gahe isatti dhufutti ni deeme jedhuuba, ni deeme. حتى إذا نصف الطريق, hamma yoggaa gurbichi karaa walakkaa gahe, أتاه, isatti dhufu takkatti ni deeme, duuti isatti hanga dhufutti ni deeme gaa, karaa walakkaa isaa gahee deeme, duuti isatti dhufee beeke. فاختصمت. Wal mugguddee wal falamte jedhuuba, في أخذ روحه, ruuhii isaa fuudhuu kana keessatti wal mugguddee. ملائكة الرحمة. Malaayikaan rahmataatii fi taruuhii muumintootaa fuutee kara jannataa deemtuun saniifi ملائكة العذاب. Malaayikaan azaabaa keessatti wal falamte jedhuuba, nu fuudhuu qaba gaa duba, taruuhii warra ibiddaa fuutee kara jannam deemtuun ni jette duba. ملائكة الرحمة laa wal dhabbiin amma ilma namaatii fi malaayikaa jidduu numa dhuftii beek, manguddoo walitti araarsaa beeke, namni hoggaa wal dhabe amma malaayikaa wal dhabdee bara mee akkamitti araaramu deemte? Yeroo kana keessatti isin ilaalla. Faqaalat ni jette malaayikaan rahmataa ni jette duuba gurbaan dhufee jira taa'iban tawbaa deebi'aa haala ta'een dhufe muqbilan garagalaa haala ta'een dhufe jee duuba onnee isaatiin ilallaahi ta'aalaa gara Allaahatitti gaa duuba garagalaa haala ta'een dhufe. Ni jette malaayikatul adaabi malaayikaan azaabaatiis gurbichi kun lam ya'mal hin daleene gaariin daleene qaxxu takkumaatu nama ajjeesuma maleedha nuuf fudhata. Lakkii gurbaan toobachuuf deemaa jira nuuf fudhata. Isin hin fudhattan wal qabde malaayikaan ammaasitti. Haata isaanitti ni dhufe jedhuuba malaayikaan tokkotti dhufe jedhuuba. Bisuurati aadamiyyiin jechuun suuraa ilma namaa tokkoon itti dhufe fi maanaa bayii jenne. Faja'aluuhu hoggaa malaakichi itti dhufu boo maali jirtan? Maaliif wal dhabdani? Numaa walitti dubbii deddeeffachaa jirtanii maalirra wal dhabdanii mee dubbadhaa jeenga. Aboo mee nu jidduun laala eega Rabbiin si fide malaayikaan ka ammaan tana gurbaa kanaan. Haaya mee maali dubbii naa himaa. Maal jette duuba fajaaluu isa ni godhan gaa jidduu isaaniititti jee duuba hakaman daanyaa godhatan. Haaya nu jidduun muri gaa waan jiru laale haqumaan atis. Faqaala ni jee gaa duuba Rabbumaatu gaa akkasi karaarraa kaayela. Amma namni hundinuu manguddoo waliin nama araarsala. Faqaala ni jee qiisuu. Walin laalaa mee ammaan tana isin wal muggudiidhaa fi wal muggudin isinirraa hin barbaachiftu isin malaa'ikoota Rabbiiti. Mee gaafa isin kun wal dhabdan namni dachii kana faa keessaa yoo akkanatti isin arge faa akkamii gaa. Akkanatti ifiif wal dhabaa oolu kun ta biraatii mee ee haa tana dhiisaa gurbaan kun dhiisaa tana dachii kana qiyaasa. Qiisu maa beena al-ardeyni waan dachii jidduu dachii lamaan kanaa waan jiru mee gimmida alaalaa qiyaasa. Khilaayyatima gara dachii lamaanirraa kaan adnaa inni gartee tarratti dhiyooteetti jee duuba dachii lamaanirraa gara gartee dachii inni itti dhiyoo ta'e sanitti fahoo gurbichi lahuu dachii saniif ta'a. Ee yoo dachii kafaraa dhihaate kara dachii kafaraa keessa jira malaayikaan warra azaabaa haa fudhattu. Yoo dachii warraa kara tawbaa deemu sana ka dhiyaatu ta'e kara dachii warra tawbaa deebuu san keessa jira gara nasraa sanitti jira waan ta'eef malaayikaan rahmata haa fudhattu dubbiin kanuma gaan kanaanis isin jidduu firdii godha faqaasuuni qiyaasan jedhuuba walin laalan gaafa hojeduu isani harkan gurbaa kana jedhuuba dhihoo ta'uudha argan gara dachii allatii dachiin sanuu araada tannitti deemuu fadhee sanitti dhihoo ta'uu isaat arkanii Faqabadatu isa ni fudhatte jee duuba. Malaa'ikaan rahmataa isa kana ni fudhatte jee duuba. Muttafaqun alayh. Wa amma qawlu ta'ala wa man yaqtul mu'minan min seekh al-umum الشاملة للتائب وغيره والمسلم وغيره والاستثناء المذكور في آية الفرقان عن قوله تعالى ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق مختص بالتائبين فيكون مخصصا لعموم قوله تعالى ومن يقتل مؤمنا فيكون من بناء العام على الخاص وهو الحق وجاء jechi rabbii kun asitti namni nama mu'minaa tokko ajjeese kajuu siikaa umumaatu irra jira ashaamilati littaa'ibi wa ghayri namni nama mu'minaa tokko ajjeese gaafa juu guututti mu'mina kana ajjeesee tawbatuus tawbachuu baatuus Karuma azaabaa deema kan juu umuuma siikaa umuumaati irratti fidaa jira. Garuu istisnaan asitti dubbatamaa jiru sani aayata Furqaan keessatti aani qawla walaa yaqtuluuna nafsa allatii harrama Allah warra lubbuu hin ajjeesin lubbuu Rabbiin ajjeechaa si haraam godhe haqaan maletti jeet istisnaan dhufe istisnaan kun warra tawbate keessaa baasaa jechuudha. Amma kun umuuma aayata namni nama mu'mina ajjeese jahannam seena kajuu san illaa bilhaqqi je'eeti asi keessaa baase nama haqaan maletti lubbuu mu'minaa ka ajjeese je yoo haqaan ajjeese maal ta'a namtichi humaa lubbuu mu'minaa ajjeesus haqaan yoo taate waa takka namni san nama jahannam hin ta'u jechuudha. Ayata aammi irra jiru kana umuuma irra jiru kana ni khassase. Wakadhaalika namni tawbaadhaaf gaa ajjeesee ka'ee ka tawbatu teelleen akkasuma keessaa baafamaa yaade jiru asirratti kaasuu deema. Amma namtichi nama gate dila kana nama muuminaa faa ajjeesuun ni mala. Laakiin namtichi tawbannaan gaa. Rabbiin haquma namaa kanaahuu irraa jaalachisuu danda'a gaa amantiin san akkama amantii teenyaatitti namni nama muumina ajjeese beekaadhaa ka ajjeese galanni isaa jahannami. Yoo namtichi ajjeefamu kuni haqumarratti ka ajjeese kun haqarra yoo ka ajjeesu taate malee. Haqarratti ajjeefnaan waa takka kana keessa hin jiru yaada jiru inni kana. Akkuma san amma namni toobatelleen badii isaa sanarraa keessaa baafama. Akka gaa warra amma amantiin hunduraa sanitti nama muumina ajjeese namtichi toobaa dhufnaan maleekaan raamataa fudhatte karaa jannataa kutteen namticha. Dhiifama Rabbiin godheefiitti namoota sanillee irraa jaalachiise isaaniifillee jannata kanna fakkaata. وفي رواية بخاري مسلم تو ديسي لمسلم جيتشو رواية مسلم افتات تك في السي صحيح كيس كتات تكان نتيجة دوب إلى القرية خرا من درسني تتيجة دوبم من درسنو غاري خطات سنگا خرا من در غاري سني تت الرد هوت بشبرين اي قدر شبر لكي تاكو تكا من در غاري تچ ديمسن achitti irra dhihoo ta'e gurbaan ni godhame min ahlihaa warra gartee mandara saniitirraa godhame. وفي رواية في الصحيح جاني بخار كيسة كتاتة نما جاء لهما بخار مسلمين إسين درا بخار كيسة تجيچ جرا صحيح غافة قال كيفنه بخار كان ربو جي مره. وفي رواية لهما بخار مسلمين في كتاتة كيسة فأوحى الله اللهم بيسيسا قد جدوب والتعالى لازي خردچي سنيتtti gadachi sharrii saniititti jedhuubam ati fagaadhu jechuudhatti beeksise atichi fagaadhu jechutti beeksise karadachii gaarii gurbaan itti deemu sanitti illee beeksisani godhe ati an taqarrabii dhihaadhu ati as dhihaadhu ati immoo achi fagaadhu jeen taaneen. وقال jechuun Allah ni je'e alaa lisaan ilmaliki malaki jechuun arraba maleekicha suuraa namaatiin dhufee isaan jidduu firdii godhuu san irratti Rabbiin ni jee qeesuu gimmidaa isiniin kun mee walin laala waan jidduu dachii lamaan kanaa jedhuuba isa kana ni harkan jedhuuba fawajaduu jechuun gurbaa kana ni harkan duuba ilaa haadihi jechuun kara dachii gaarii saniititti irra dhihaataa ta'uudha harkan bishibri likkii takkuu takkaatiin jedhuuba isaaf araaramuun ni godhame Rabbiin dhiifama isaaf godhe jedhuuba. Oduu takkaan keessatti jedhuuba fil muttafaq alayh Bukhari Muslim keessa akka taate keessatti kanaa gurbaan sanni jallateen qoma isaatiin ichi jallate nahwahaa jihaa gartee dachii gaarii saniititti qoma isaatiin akkanatti achi jallatee kufee hoggaa duusan bisababi dhaalika bisadri qoma isaatiin karasitti achi jallate sababaa saniitiif gaa akkasitti ruuhii isaa malaayikaan raamataa san fudhattee kutteenii jechuudha. Malakul mawti ruuhii fuudheeti jarrirra wal dhabee beeka.